Soomana jette sirraa ka'u lubbuu. Maaliif kaataa achumatti Dhugaa ciisaa isaanii biiftii? sinarraa kan lafti Hayi soomana. akkasila. Oh my God. Way. Piraankii Yaa akkasii Rabbi. isaan boo'isni na arganii piraankii akkasii isaan maa guutaa. Guys, piraankii ibsaan na godhe argitanii miti. Isin ilaallamaan isa argina nuti. Hedduu Nurraa bareeda jettee wajji garuu. deebisee. Goysirra. No Kun waliin waan fatiyaa. argatinaa kaa. Kun jaarsa nagiyaan irratti ciqilfachuu jiru soomana lafti ittanii kun irraa hojjeena ji. Maa akkana gootan mee? Mee maa akkana gootan gaayis osuma akkatti irra ciisee rabbiin na fudhate yoo maal qabame? Deemee lafti ramadaanaan jetti kai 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 kai. Hin ka'iin qoy xiqqoo taa'i baalla. Maali yoo Ati siif sayyee qoy. kafaadhee ta'aa jiru anaa himataa jirti. Baadhuun ulfaattu jaartiin ofii habiibi nutu nutu ijji keenya ijji Ulfaattee keenya jirti isheen. dadhabe hin jenne. Dabaltee erti Kiiloo maani dabaltin hin beeka. Annaa taata akka karaa hin jirtu kiiloo dadhabne irraa. Ibsaan Gudii qabda wallaahi. Akka karaa hin jirtu Ibsaa. hin jenne. Iddee. Maasha Allah tabaarakallaa maasha Allah maasha Allah jedha koomantiidhaan maasha Allah jedha soomana maaliti Soomana jaarsaaf hin jaartiin galtu sin jaa isa. Hin akka galu fedhan dhiin. ta'uu ni danda'ani gurmee UN welcome galmaa'uu deema isu. eessa deema eessa deemtan dee maal taate ibsaayyuu hin Asitti deemin UN Maal kun galmaa'uu asitti haala deema. kennee yoo inni galmaa ispoonsara galfatuufi. yaa Asitti UN galmaa'ee ispoonsara galfatu deema akkam itti isu. akkasidha Abdii maasha muradhaa Allah warri maasha Yuuroop jirtan. Maasha Allah maasha Allah walirraa hedduu bareeddani maasha Ibsaan Allah tabaarakallaa ibsaan Fatiyaan huqqatee miskiina miskiina Ati adduma rafaa hartaare. kottuu qallabi kottuu qallabi kaa ibsaan huqqate heettu. Maal fiddee daree kottu fidi waan nyaataa fidi kaa. Dubbaa tolchi kottu. Dubbaa dubbaa basugoo dubbaa basugoo fidii kottu. Ibsaan qara furdatti beeytan furdaa miti ibsaan duraanuu qallaadha. Fatiyaa qoy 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 Fatiyaa koomantii wayi ilaala qoy Fatiyaa miira Maal godha kana keessaa jaarsa? bayi hin Hayyee bahu kai miira kana keessa. jiraan hin ciisa gamanaan an takkiin sirraa achi deemu. Kilaasii No sana. hin deemin isa biraan deemin maaki hin Ijoollee deemin. bira jira ban nama waliin haasa'u gaa. Hayi halkan guutuu haasa'an jarri kaanii mana isaaniitti hin Uummanni galan mana hin uummata miira qabani. keessa galchaa jirtaa naan jechu jira bar. No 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 wallahi uummanni mana hin qabani taa'i waakiyyee bira taa'i lubbu bira taa'i. Kunoo inni achuma haa ta'u anas hin taakkame irra diras hin jiru akkatti. Akkasis das jedha garuu. Walirraa xiqqoo fagaattan ka Ashan lubbuu. ashan ashan Ramadaan. Eh? Rakkoo hin qabu axxaaxaami lubbuu. Nutis si wajjin axxaaxaamna teenye. Maaliif jirta duba? Hai, Fatiyaan likkii bareeddi. Yaadni na keessa seenee jira jechaa jira. Anuu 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 si yaadaara jedhin qalbii keessa. Kun olaal maaliif seena inshaallah. Asuma ilaala. Argitee nama biraa janajjannu deema ka'e achi seenii naan jechaa jira. Haay. Innaa silkii haasa'uu fi bara Isin lubbuu. ilaalu jira taa'ee. Ayyee qoy. Militariidha saadiyyee la isuma fatiyyee lafatti beektu san fatiyyeen. Yaa Rabbanaa. Innaa fattush fattush nyaata fattush jedhamu jira bar. Irraa fagaate. Hai. Way Wadaana. nin irraa Wayni irraanfatte an takkaa irraanfadhee dhugeen beeku akkam. Achi maakiin hin dulloome baandee wanni baatii sun natti dhufuu didee bara. Hai. Hin dulloome Agartuu jechuudha. eenyu jala dhufte eenyu jala dhufte Fatiyaa jala dhufte. Ee. Dhaga'i. Haa? Anchi Maal yoomiin jette? nyaadha? Akka namaatti yoomiin faxaraa? Nan Maal dhageenye? jette? Amma dhagee bar amma ani bar dubbii turteen na dhagaa. Maaltu maal ta'e itti hafatush? Lubbuun irra dhaabbateen se'aa natti dhufee ramadaana kanas nyaadhee ramadaana guutuu nyaataa jira kunoo. Anchiin qaladii waan hin dabbarutti nama dabbara maal tateeti? No miti ka yoo dulloomte bar lamuu waan takka hin argitu bar lubbuu. Garuu bar nuti amma gaggabaabduu waan taaneef anaaf atilleen yoo amma ati 45 hin taatu macheem. Nuti bar Laa rabbii laa 35 dhageeffadhu amma. akka ati haateenye laal dhageeffadhu nama dheeraa fi namni gabaabaan liyyunnatii isaanii beektaa garuu. Maal? Hin beektu amma fakkeenyaaf amma dubartii ibsaan fakkeenyaaf dubartii dheertuu dheertuu isii yoo fuudhe jechuudha. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Iftee jirta wallaahi yaa obboleessa kiyya obboleessa kiyya. Inshallah jedhi gaa inshallah rabbi irratti nu haa jabeessi gaa waggas gallalle amma boru galu yaana. Haay guyyaa iidaa achitti Allahu akbar Allahu akbar jettanii takbiiraa achitti maaliif galta? Khayrii dalaganna haadha manaa yaanne amma ji'a tokko guutee as turre. Wallaahi ati garuu nama gaariidha. Haadha manaa dhabuu hin dandeenye. Ati nama gaariidhaan siin jedhan qasti harketti gaa rabbiitu beeka. Haay booniyyee Mee hunda mee du'aa'ii maal gootee bar wallaahi maashaallah sirraa jaaladhe. Nama Yaa ani musliimaa jechuun nama akka keetii kana kun olaat. ani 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 akka nama dhiira garii haadha manaa ilmaan meeqarraa horee dagatu isa ani miti hiikee bakka zalaalam hin dubbifne tokko garte ka akkasii miti ani nama wajjin yookaan naman jaaladhee ni kaarraa qabu tokko yaa akkas godhuun fedhu. ايش؟ هذا ليس صحيحة. اه Yes. Egaa شوف Akabati nagaa qabdaa fayyaadha. لا لا قبل انت Yaa? شوف مضبوط ولا لا؟ La la la. انت ما يكون في تعليق Egaa akabati nagaa qabdaa. Nagaan qaban nan nageenye waa'ee naan jee. Dhagee bar dhagee bar ee bar si si himee bar ee ishee amma nama hedduu jira bar koo kun ammallee jaartii taane buungoone maaliif booni jedha du'aayii godhaa. Wallaahi dhaggeeffadhu. Wallaahi laazim ta rabbiin arku jechuun haalaan na gammachiiste. Booniyyeedhaaf du'aayin godhuun kan nam tokko tokko akka qoosatti nam tokko tokko haa koflu malee jechuun bakka ilma namaa jechuun nama musliimaa jechuun nama akhlaaqa qabu jechuun akkana jechuudha. Nam An tokko jaartiin tiyya an Rahmata jaartiin rabbiin kennuuf yoo kadhatteef rakkoon koo rabbiitu rahmata kennaa rabbiitu kennaa mi waan barbaadne hundaa'u tokko tokko barka rabbii kanaa sii kadhatu duu jira ni beektaa. Ani hamtuu isheetti dhaga'uun fedhu akka rabbi bultii gaariitti ijaaruun fedha. Maasha Allah maasha Allah wallaahi. Akkamati mirqaana qabda? Garuu jaartiin tantee hin hinaaftu. Laala antiyya laal antiyya yaa akkam fedhu waan nama asirratti waa tattaphadhee waa sees alhamdulillah harka lama jalaatiin itti bee waa hunda barsiisaa hin beeyti. Tiyya akka nama dhalaa miidiyaa kana kanatti miti. Yaa amma Amaluma tiyya fakkeenyaaf qabdu jechuun anis hedduun hinaafu bira. Laa tiyya tiyya akkasii miti fakkeenya munkaa'uu yoo ishii tana ni beeyti akka amma dura jaartii tiyya ishii boniyyeen taatu ni beeyti waan ta'eef waan beeku Maasha Allah wallaahi. Wallaahi maasha Allah maasha Allah. Akkasan akkamati. Nagaa wallahi maaki hin sobinii. Hin sobu garuu hin sobu. Eenye Xiqqoo imaana kana hin qabani beektanii rabbiin imaana naa kennee jira wallahi alhamdulillah.